السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عشما هركفون الرفتو تفيك بزمتو ترزان أورو أمانتيف كتان غندان أوسو ولين كودين جرجرتو سننزر أكما برتامي وروني ماتي كوتاهون سبسكرايب كودين سبسكرايب gochuun akkasuma mootiyyuu like godha akka video yoo jaalattan yeroo hunda video waa'ee qulqullinaa fuulaa akkasuma bareedinaa fi gorsaa fi qorsaa isinii dhufu mallattoo bilbilaasan tuqa ol tajjirra kaayadha asumaan jechuudha warroonni maatii koota hunda jajjabeessitan galatoomaa isiniin jedha like godha gara video keenya kallattiidhumaan haa deemnu har'a waa'ee fuulaa yookiin ammoo finniisaa hedduu obboleeyyan kiyya adaraa jettanii keessan na cinqaa jirtan akkasuma gaafii hedduu gaafatamaa jiruuf qabadde isinii dhufee jira of kolchaa isinirraa turuu kiyyaaf dabareedhan tokkoffaa irratti fuulli keenya jiidhaa yoo ta'e yookiin fuulli keenya zayitii yoo qabaate sababoota garaagaraatiin finniisni yookiin ammoo tuyyuu shifiniinan kan shifiniina uudha obboleeyyan kiyya guutuu keessanuu jechuudha. Asirratti kan addaan baasnee beekuu qabnu fuulli keenya yeroo tokko sababa qulqullinaa dhabuu irrallee kan nu shifiniina hin jira itti aansee jechuudha irri caalaa jechuudha shifiniinaan kuni keessaa kan madduudha hormooniin kan wal qabatu yookiin jijjiirama hormoonitiin kan wal qabatuu fi akkasuma ammoo tuyyuu ijoollee yookiin ammoo tuyyuu qeerroo fi qarree waggaa 16-15 irraa eegalanii akka warroonni qorattootaa ibsanitti hanga waggaa 21 jedhanii erga gaa'ela raawwatanii kan irraa dhaabbatu jedhanii erga gaa'ela raawwatanillee sababoota garaagaraatiin wal qabatee finniisas tahee akkasuma fuulli isaanii akkama shifiniina gugurdaa yaasuun kan baratamedha jechuudha. Kanaaf sababoota hedduu wal qabata akkuma beekamu sababni tokko akkuma reef jedhee akka qorattoonni hundi calaqqisiisanitti warroonni jechuun waa'ee gogaa qoratan yookiin ammoo tuyyuu gogaa qaama keenyas tahee akkasuma fuula warri qoratan waan kana gadi fageenyaan mirkaneessanii jiranii inni lammaffaan ammootu baay'ina yeroo tokko hormooniin ol kahu jechuudha. Hormooniin ol kahu yeroo ol kahu kan killeen yookiin ammootuyyuu keessa keenyatti waan kana sirriitti akka hormooniin keenya namoota tokko jechuun fuula qofarra osoo hin tahin duuda isaanii ceekuu irratti akkasuma ammoo tuyyuu laphee irratti wantoonni akkanaa kun baay'ee kan yaa'anii fi akkasuma kan baay'ee hooksisu yeroo kan qaamarraa jechuudha. Garuu kan fuulaa haa ta'u malee akkasitti hooksisullee yoo baate kan shifiniinaa fufurdaa fi akkasuma ammoo tuyyuu xixiqqaa irraa jalaan kan itti yaa'u jechuudha. Kanaaf hordoftoota fi kabajamtoota kiyya asirratti isinitti dheeressuu osoo hin tahin sababa keessi keenya xuraa'eefillee kan shifiniina nutti yaa'u sababni lammaffaan jechuudha bishaan illee namoonni hedduu yoo kan hin dhugne tahe kan finniisa kanaaf yookiin shifiniina kanaaf isaan saaxilu itti aansee jechuudha nyaannis murteessaadha nyaata madaalahaa yookiin ammoo tuyyuu akkasuma nyaanni zayitiin isaa sirriitti ol kahaa tahee fi sammalee jechuudha nyaata garmalee pirootiinotaan badhaadhaan akkasuma coomaan badhaadhaan yoo nyaatanii jedhanii kan waan kanaaf isaan saaxilu itti aansuun jechuudha shifiniinan karaalee hedduun kan nutti dhufuudha dubartii tokko yeroo marsaan laguu itti dhufuuf kalaa'ullee kan irratti yaa'u itti aansuun jechuudha dhiigni keenya yoo xuraa'ellee keessi dhiiga keenyaa jechuudha qaama keenya keessa yoo xuraa'ee jedhe balfi kuni karaa nurraa bahuu yoo dhabee jedhe karaalee sababa garaagaraatiin kan fuula keenya irratti bahuu fi akkasuma qaama keenya irraan calaqqisiisu jechuudha. Kanaaf har'a hanga takka furmaata isaa qabadhee jira. Furmaanni isaa waa shan kana godhuun dirqama. Namoonni finniisa qabdanis taatanii finniisa hin qabne wantoonni anamni isinii himu shanan kuni guutuun isaa finniisa dhaabuun dhibbarraa dhibbatti kan isin gargaaruu fi akka isinitti dhufne kan isin gargaaru warri hin qabnes warri qabdanis osoo fayyadamtanii bareedaadha. Inni tokkoffaan akkuma yeroo hedduu viidiyoo keessatti hifattanis faayidaa waan taheef bishaan fayyadamuudha. Bishaan sirriitti hanga murtaa'e burcuqqoo 8 hanga 12 isinii danda'ame sa'a 24 keessatti litira 3 ajajamaa dhuguu qabdanii. Inni lammaffaan ammootu jechuudha dirqama fuula keessan saamunaa kanniiniin kan amma argaa jirtaniin dhiqachuun barbaachisaadha. Warroonni fuulli isaanii zayitii tahan jechuudha. Akkuma beekamu saamunaa ham'ataas bareeda, saamunaan paappayaa bareeda, saamunaan hirdii bareeda, saamunoota hedduutu jira jechuudha. Saamunaan fuula keessaniin dhiqachuu dandeettanis fuula keessan erga kanaan dhiqattanii sadaffaa irratti wanni isin godhuu qabdanii sukkaaran fuula keessan daqiiqaa 5 riguu qabdanii sababni isaas jechuudha shifiniinan kuni yeroo nama shifiniina yookiin finniisni nama yaa'ee jedhe
gogaa keenya irratti kan gurraachatee hafuu fi akkasuma immoo tuyyuu gogaa faayidaan alaa tahee dachaa tahee kan hafuu fi akkasuma immoo maadaatii nuuf fiduuf kan nu saaxiluu fi sababoota garaagaraatiin fuula keenya balleessuu kan danda'udha. Isa ofirraa kaachisuun nurratti dirqama fuula keenya qulqulleeffachuun torbaanitti allama warri finniisa qabda yookiin shifiniinaa qabdan fuula keessan sukkaaraan torbaan keessa gizee 2 daqiiqaa 5 bifa geengoo taheen riidanii saamunaan erga dhiqattanii geessitanii kan itti aani miksii yookiin ammoo tuyyuu walitti makaa mana keenya keessatti haaluma salphaa taheen aananii fi buna qarafaa walitti dabaltanii kanneen sadiin yoo isinii dandame afraffaa daa'imatti dabaltanii bakka tokko fuula keessan erga sukkaara riidanii geessitanii fuulli keessan hin banamaa yeroo sanitti gogaa wanni irra jiru gogaan gurraacha yookiin xuriin kun kan irraa baduu fi yeroo sanuu isinitti laafee kan beeksisu kan fayyadamtanidha jechuudha. Inni afraffan kan godhuu qabdani kireema asirratti argitan kana ilikoom warroonni biyya arabaa jirtan keessattuu xibbi mana yaalaa irra kan namaa kennamuu fi akkasuma faarmaasii guutuu kan jiru wantoota akkanaatiin kan wal qabatuu fi akkasuma mootuyyuu kireema keemikaala parsantii 180 ol keemikaala irraa bilisa taheedha. Kanaaf isa kana galgala yeroo raftan dibattanii raftanii ganamas yoo kaatan saamunaa isinitti hime kanneen paappayaa saa tahuu ham'ata saa tahuu akkasuma mootuyyuu saamunaa hirdi saa tahuu filattanii ka isinii taheen keessaa dhiqattanii ganama erga kaatanii kireema aduu kana jechuudha. Kireema aduu kana fayyadamuu qabdanii isiniin jedha. Kireema aduu ganama dhiqattanii erga fuulli keessan goge dibattanii walitti makaa mana keessan keessatti dibattanii waan akka qarafaa akkasuma mootuyyuu daa'ima itti aansee jechuu buna isa kana daqiiqaa 30 ofirra tursiiftan jechuudha. Sukkaara immoo daqiiqaa 5 kan ofirra tursiistanii saamunaa kan yooma san dhiqattaniini haala kanaan jechuudha karaa salphaadhaan fuula keenya tolfachuullee akkasuma immoo tuyyuu bareechifachuu finniisallee ofirraa hir'isuu hin dandeenya. Kallattimaan wantoota kanneen dirqama fayyadamaa isiniin jedha obboleeyyan kiyya fuula keessan bareechifachuufis taatanii akkasuma immoo tuyyuu karaalee hedduun jechuudha finniisa ittisuuf kanaan ala wanni tokkollee hin jiru. Hirriba gahaa rafuun barbaachisaadha. Hirribni dirqama yeroo hedduu hirriba jedha namoonni waan bareedinas tahee akkasuma immoo fayyaa irratti dubbatanii fi barsiisanii. Kanaaf hirribni waan dirqama taheef jecha rafuun barbaachisaadha. Yaada garmalees tahee akkasuma immoo tuyyuu dhiphina hedduu dhiphachuullee irraa of fageessuun dirqama. Itti aansee jechuudha looshinii fuula keenya dibachuus ta'ee akkasuma mootuyyuu kireema aduu dibachuun nurratti dirqama. Namoonni keenya kan hin baratamnee fi akkasuma kan balaaleffatanii nu miidhuu yookiin nu addeessuu osoo hin tahin wantoonni kunni fuula keenya qulqulleessuu fi akkasuma mootuyyuu rakkoolee fuula keenyatti dhufan yookiin ammoo rakkoolee nu qunnaman nurraa kan hir'isanidha. Karaa kanaan fayyadamtanii fuula keessan bareechifachuus akkasuma mootuyyuu finniisa irraa ittisuu ni dandeettanii. Wantoonni nama isinii waame biyya keenya illee kan jiru warroonni hin sobda jettan ofii keessanii fayyadamtanii ilaaluu ni dandeettanii. Kanaaf hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa galatoomaa wajjin turtii hanga ammaatti godhuu keessanii hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti horaa bulaa. Subscribe godhaa akkasuma like gochuun turtii gaarii.